Hoogganaan itti aanaa dhaabbata uummatummaa Amaaraa Koloneel Fantaawun Mo'abbaan waamicha nageenyaa fudhatan. Hoogganaan itti aanaa dhaabbata uummatummaa Amaaraa Koloneel Fantaawun Mo'abbaan waliigaltee waamicha nageenyaa mootummaan naannichaa dhiyeessee fudhachuudhaan karaa nagaan galaniiru. Koloneel Fantaawun Mo'abbaan eegdotaa fi hidhattoota hedduu waliin karaa nagaan galaniiru. Waliigalteen nagaa mootummaa naannoo Amaaraa waliin karaa gamtaa Afrikaa fi Igaadiin adeemsifamee hordofuun qabsaa'ota isaanii hunda waliinii fi meeshaa guutuun waamicha nagaa fudhachuun simatamaniiru. Mootummaan naannoo Amaaraa fi dhaabbata uummatummaa naannoo Amaaraa gidduutti Sadaasa 25 bara 2018 waliigalteen nageenyaa mallattaa'uunsaa kan yaadatamudha. Miseensonni poolisii aanaa Jillee Dhummoggaa fi bulchiinsa magaalaa Sanbateef leenjiin ijaarsa dandeettiif kenname. Qajeelchi poolisii bulchiinsa sablammii Oromootti miseensonni poolisii aanaa Jillee Dhummoggaa fi bulchiinsa magaalaa Sanbateef leenjiin ijaarsa dandeettii poolisoota cimsuu kennameera. Waltajjicha irratti bulchaan olaanaa aanaa Jillee Dhummoggaa obbo Aliyyii Saayidii fi kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sanbatee Faaxumaa Hasan argamuun leenjifamtootaaf ergaa dabarsaniiru. Humnoota birmadummaa biyyaa sarbuuf barbaadan ogummaa poolisii fayyadamuun qolachuu fi dhabamsiisuun akka barbaachisu hubachisaniiru. Diinonni keessaa fi alaa biyyattiin gara misooma isheetti akka hin seenne hojjechaa jiran seera qabsiisuun barbaachisaa jedhaniiru. Nageenya hawaasichaa kabachiisuufis qaamoleen callisaa kutannoon hojjechuun isaanirraa akka jiraatu hubachisaniiru. Kanaanis leenjii ijaarsa dandeettii kennamaa jiru poolisoon sirnaan hordofuun bu'aa barbaadamu akka galmeessisan hubachisaniiru. Itti gaafatamaan waajjira poolisii aanaa Jillee Dhummoggaa Koomaandar Muhammad Alii leenjiin ijaarsa dandeettii kennamaa jiru hojii olaantummaa seera kabachiisuu hojjetamuuf galtee guddaa ta'uu ibsaniiru. Kominikeeshinii aanicharraa odeeffanne. የሀገራችን ነባራዊ ሁኔታን ያገናዘበ ህብረ ብሔራዊነትን አካታችነትን ፍትሃዊነትንና እኩልነትን ያማከለ ለሁሉም ኢትዮጵያውያን አሰባሳቢ ትርክት ያስፈልገናል። Seenessa waloo qabaachuun ijaarsa biyyaaf gahee olaanaa qabaachuu irratti tumsa waloo qabaachuun ijaarsa biyyaa keessatti dhimma itti bahamuu akka qabuuf mariin qophaa'ee irratti mari'atame. Seenessa waloo sabootaa fi sablammoota biyyattii walitti hidhuun ijaarsa biyyaaf gahee olaanaa qaba. Itoophiyaanonni seenessa waloo walitti fiduu hedduu qabaachuun waliin jireenyaa baroota dheeraa kan qaban ta'uu ibsameera. Ministeera nageenyaa Mohammad Idris seenessa waloo Itoophiyaanota walitti fiduu hedduun akka jiru hubachuun ijaarsa biyyaalessaa cimaa qabaachuuf furtuu akka ta'e himaniiru. Seenessi waloo hariiroo obbolummaa kan cimsuu fi rakkoolee kanaan dura turan furuuf kan gargaarudha jechuun ibsaniiru. Dhaloota biyya jaallatuu fi seenessa walootti amanuu ijaaraa deemuun murteessaa ta'uun hubatamee irratti hojjetamaa jira jedhaniiru. Nageenyaa fi tasgabbii biyyaa eeguu fi yakka ittisuun hojiin bu'aa qabeessii hojjetameera jedhe poolisiin federaalaa Itoophiyaa. Baatiiwwan 6 darban keessatti nageenyaa fi tasgabbii biyyaa eeguu fi akkasumas yakka ittisuuf hojiin hojjetamee bu'aa qabeessaa ta'uu ajajaan poolisii federaalaa Itoophiyaa Komishinar Jeneraal Dammallaash Gabra Mikaa'el himaniiru. Komishinar Dammallaash Gabra Mikaa'el poolisiin federaalaa Itoophiyaa qaamoleen nageenya naannolee waliin ta'uun nageenyaa fi tasgabbii mirkaneessuuf hojiin hojjetee bu'aa qabeessaa ta'uu himaniiru. Yakka ittisuu qorannoo yakkaa misooma humna namaa dandeettii loojiistikii guddisuu fi itti fayyadama teeknooloojii irratti hojiin bu'aa qabeessa ta'e hojjetamuu ibsaniiru. Sochii humnoota shororkeessummaa to'achuuf olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti hojiiwwan milkaa'oo ta'an hojjetamuus eeraniiru. Baatiiwwan 6 darbanitti poolisiin meeshaalee kontiroobaandii birrii biiliyoona 14 walitti tilmaamamu to'annoo jalaa oolchuu eeraniiru. Daddabarsa namoota seeraan alaa fi qoricha sammuu namaa haadochuu haala qindoomina qabuun ittisuuf tarkaanfiiwwan bu'aa qabeessa ta'an fudhatamus himaniiru. በወንጀል ምርመራ አቅማችንም ትልቁና ዋናው የሰብአዊ መብትን ያከበረ ግን ደግሞ በወንጀል የሚጠረጠሩ ግለሰቦች በቁጥጥር ስር እየዋሉ ተጠያቂ የሚሆኑበት Bishaan damee hundaa kan ilaallatu waan ta'eef dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuu waloo aardii Afrikaa ta'uu durataan Komishinii Gamtaa Afrikaa Mohammad Ali Yesuuf himan. Walgahiin idilee 51ffaa koreen bakka bu'oota dhaabbata Gamtaa Afrikaa kan nageenya bishaanii Afrikaa irratti xiyyeeffatee mari'atamaa jira. Walgahichi mata duree Gamtaa Afrikaa bara 2026
dhiyeessii bishaan itti fufiinsaa qabuu fi sirna qulqullina nageenyaa mirkaneessuu kaayyoo ajandaa 2063 galmaan gahuu jedhuun gaggeeffamaa jira. Durataan Koomishinii Gamtaa Afrikaa Mahammad Ali Yesuuf walga'iin Gamtaa Afrikaa baranaa dhimma bishaan irratti kan xiyyeeffatu ta'uu ibsaniiru. Bishaan damee hundaafuu murteessaa fi barbaachisaa ta'uu eeruun milkaa'inoota galmoota ardii keenyaaf shoora olaanaa qabaa jedhaniiru. Akkasumas bishaan yaa'iin jijjiirama qilleensaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii 30ffaan Biraaziil magaalaa Beellemitti gaggeeffamu ajandaa xiyyeeffannoo argate keessaa isa tokko ta'uu hubachisaniiru. Yaa'iin jijjiirama qilleensaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii 32ffaan kan Itiyoophiyaan qopheessitu irrattis dhimmi bishaanii ajandaa keessaa tokko akka ta'e ibsaniiru.